Hojii rafaa bakka adeemaa. Wajji rafaa waan akkanaa waan akkanaa tana dhuga biqiltuu irratti na goote. Maal taatee bochaa? Dhuga kana waliin qabnaa biqiltuu. Maal si bochis? Akka nama dhugaa Kai deem. haasofnu. Kai deem. Agattaa Isatti hin gataa waan dhiisi foon. Taayi sin jedhe. Taayi. Taayi. Darbi moon. Deemina si. Maal gootan kophaa keessan mana keessaa maal gootan? Haa mucaan nu bira dhufe ati mana hin jirtu yoo taa'e maal rakkoo? Maaliif si bira dhufa? Duraanuu dhufa warra maaliif dhufa? Dhufe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaaf daawwattoota keenya turtii dheeraa booda walitti deebinee jirra. Arraan tana kunoo piraankii Hamza irratti dalagu deemna. Kaameraalee dhoyfanneetuma gattatteenye. Hamza irratti piraankii dalagu deemna. Hamza irratti dawwaleeti ni yaama. Umeeriin immoo gabba'iin ja'anii naaf inni wal quba qabna. Gizee Hamzaan dhufee piraankii irratti dalaynaa jechuudha. Piraankiin illee maal akka taate walumaan agarra hanga dhuma viidiyoo teenyatti nu faana tura. Amma Hamza irratti hin dawwala. Dawwaleef. Umeer gizee inni dhufee naaf isaa tattaa'u dhuftaati. Gabbaateetii gizeen inni dhufe boodarra dhufta. Gizee dhufte maal asii gootu naan jetteen ani lolta. Tamam akkasitti irratti daleenya. Anis eenyu si yaameef maaf dhufe jeetiin kaadee maaf dawwalee. Tamam. Yalla dawwaleef. Irratti dawwaleetiin jira hordoftoota keenya yoo kana jalaa kaasu ta'e. Aloo Hamza. Salaamu alaikum. Akkami nagaa jirta? Jira. Eessa jirtoo? Kottu mee sitti naajame. Ee kara mana keenyaa koo. Ee dirqama dafii kottu yaani hin turtu daftee deebita rakkoon qabu. Ee ammuman tana kottu amma daftee deebita. Nagaa alaa asumatti naajame malee waan biraa miti waan guddoo miti. Dafii kottu waan wajji mari'annu jira naafati. Hayyee dafii haa. Nin dhufa jee. Hayyee. Hangasuu. Eessaan sana duuba hangasuu. Ati gabbaata moo? Gabbaata moo mana san keessa dhufta? Matbaa keessa seenu. La madbahaan. Hayyee Madbahaan duuba. seeni mana san seeniti. Mana san seeni. Yoo dhufee akka dhufee yoo achi seenu. Achi seenu anaatu ulaa irraa banaa mi? Zeen ulaa dhadhee. Anaatu ulaa irraa banee as ol naqa. Zeen as ol naqee ati achii boodarra gizee xiqqishoo inni taa'e boodarra dhuftaati. Hayyee Ay taate. ulaa banaa dhiistee Hamzaa hin jaan. Zeen dhufe. Ulaallee irra dho'e nama ilmaa jeetiin akkasitti lolu. Yalla. Yalla akkasiitii hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Arraan tana Hamzaa onnee dhoosuu deemnaa nu faana tura. Ayyo. Hordoftootaaf daawwattoota kiyya egaa Hamzaan dhufuu gahee jira. Gisee inni dhufe mee egaa walumaan laalla piraankii akka irratti dalaguu deemu har'a. Seenaa eenyu? Biqiltuu. Hayi Hamza Hayi. dhuftee? Dhufe. Akkamni? Akkam. Nagaa Nagaa. jirta? Fayyaadha. Fayyaa taa'e. Nagaa. Nagaa qabda? Nagaa wallahi alhamdulillah. Baddee haa maal liphillee hin jedhu. Maal baanu maan jira wallahi. Xiqqoo dalagaa afaan mashquula na godhe. Haye. Sana malee wallahi maan jira. Maali kaa hajaan jabdu yoo. Haajaa fardii si barbaade dhugaa wayii wal mareenna jee. Bilbila hin taate yoo dalagaa bara osoo manatti hin galin dhufe bara. Haye. Dhugaa rabbi. Anis yaani qaamaan wal agarreetti waan akkasitti hojjaa osoo hin jeetiin yaade. Nagaa maal maal dhufe? Nagaa lakki as taa'e rees. Umeeri eessa qote? Umeeri bakka dalagaati hin dhufne gana. Wallahi. Dhugaan dhufne bakka dalagaati. Qubatee ta'u jirta dha. Uummanni taa'u jira osuma taa'u jiruutiin waa yaade Hamzaa hojii waan kana kana mari'achuun qabaa jeetiin akkasitti sirra dawwale. Maal Umeeri wajjin mari'attu ture? Yaani wanni nu meedoo hojii mari'adhus ta biraa tasee hojii mari'adhus kophaadhaan mire. Yeroo koon Assalaamu qophaa'e. alaikum. Marii sirrii rabbi haa godhu. Ayiwaa saniitiin si yaame. Dhugaan ni badde garuu lip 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 hin jettu sabal kana. Maaliin badu wallahi numaan jira hunda. Haaluma jireenyaa akka yeroo tokko yeroo tokko gadi akka isaan beektu sanuma afaan nama bachiisa malee. Ayiwaa dhugaa. Numaan jira. Atuu yaadamte wallahi. Eh? Atuu yaadamte. Laa na yaadne dhiis. Silaa na yaadde naaf dawwalta. Anumaa si bilbila keessan takka si gaafata maleeti bilbila illee hin dawwaltu. Laa laa dhiisi xiqqishoo anis haaluma dalagaatiif beekaa ni jiraa mire ni jiraa ni beektaa Ni mi. jira inni jira inni tuma finna. Akkasi wallaahi waan akkas akkasiiti. Maal umeeri qabdi hin galin hin gammaarra. Meera irraan tana hin beekne dhugaa ganuma galaansaa ni tura irraan tana. Nama wajjin kutuun na buqamatti. Nama wajjin deemuu dhabu saayibban wajjin. Haadhu warra numaan qaba jeetiin duraan itti yaadee. Dalagaa duba immoo osoo hin fixin dhufte. Dalagaa laa fixelaa haja biraatti fi nama biratti deemu jira. Akkasii Manatti hin galle bar. mana keessattuu Mana keenyatti hin galle. Anis hajaa fardiidha jeetumaan firraa amma kophaan jira jee si yaame kophaa si hojii haasoo barbaade akkasi si yaame. Maali silaa wanti kophaa haasofnu wanti uumee duubatti haasofnu kun? Yaani wamana dhibe takkaa jira sanin si si hojii wal mari'achuu barbaade. Yaani haasaa dheeraadha illeedha yaani yeroo nu fudhatan beekta. Adiidha miree wayii jarjara qabda. Jajjira qabu laa eegaan dhufe silattuu numan dhufe dhufuma tu jabaate malee eegaan dhufe adiirra rakkinni hin jiru. Ay waa eega dhuftee fuuka. Akkasitti waliin haasoineetuma waan san waliin mari'annee falatti goonu jeeti. Garuu wanni kophaan mari'annu tun maali? Gaafii natti beekta. Anuu natti ulfaate si himullee natti ulfaate beekta. Garuu sumatti hima. Sila beekta wanti sila Umeeriin wajjin hin mari'anne ta kophatti waan wanni ulfaatu ta'etu ishoo gaafiillee natti ta'u malte. Garuu gisuma natti himtee maali wanti natti Gisuma himte? sana dabarte egaa amma yaadaan beekuu dandeessu beekta. Bara hedduutti fassarachuu dandeessa. Wantiles ulfaatullee miti. Garuu bas hin beekan yaadeetuman laata waan kana eenyu wajjin mari'adha. Je'ee san booda Hamzaa wajjin mari'adhe wanni kun. Irra wayyaa Irra wayya jee akkasitti dawali. Sirri gooteetis bakka gahaa ta'u. Maali gaameef? Naa himi gaa bakka. Siifin himaayee. Na keessa dhaabbattee bari gaa. Maali gaa odii hojii. Gaafii natti ta'u ture. Laa gaafii sitti hin ta'in waan guddaa miti. Ayyee. Waan guddaa miti. Hooma basiixa hooma yaani yaada wal dabarsineetuma walitti himnu malee waan guddaa miti. Ammatti waan finnu garuu waan amma dhumaati. Amma yoo dhumtes ni finnaa yoo dhumuu baattes yeroo bal'aa qabnaa mi gizee biraa. Yeroo gizee umeer hin jirre yaani dawwaleetuman si hima. Gizee umeer hin jirre? Ayyee. Yaani gaa'ee si wajjin hin haasoo fedhaa mire si qofaa wajjin. Sa'a inni akka ammaa tana hin jirre si si yaamee waliin haasoo dandeenya. Maali waa'ee keessaniiti moo waa'ee si fiisa? Laa waa'ee keenyati miti. Ayyee. Waan biraati malee waa'ee keenya. Waa'ee keenya anumaa fi isaatu fixaami. Tole barra Waan egaa biraati. wanti umayri duubatti si maradhe sun haa ta'u garuu gaa ayyee Duba amma gizee biraa haasoo nama amma amma jettaati. Rakkoon qabdu gaafa qabdu himadhu gaafa anis na keessa dhaabbatte bara maalii gaafii irratti taa'ee na keessa deebi'a. Aywa. Maali yoo silaa? Sittiin hima dhugaa anis nama biratti himurra sitti himuu wayya jeetiin si yaame mi'anu. Eeyyee. Kanaafuu dirqama sitti himuu hin qabu. Rakkoon qabdu bakka himadhu. Bultii Maal isaati wanti kijiban kijibduu maali fi namtee wanti kijiban nama Anaaf maali? kijibe ana si yaame. Biqiltoota ni jaamne. Wallah akkana godheetiin akkanatti ilkee taasisan. Maali yoo? Waan dhufteef mi'a. Waan dhufteef boo isin naame nu Maaltu asii isin naame sanuu muka mala waan fudhattee dhufta. Eh. Wallahi. Kanaan mataa Maal Kabaj immoo. Dhayni qoy Hamza. Asii kan sodaatiniti. Asii qitaa sitti hima. Maal jedhu? Asii qitaa hin jeen sodaatin Hamza. Maal maal kofaltaa? Asii qitaa hin jee bari hin sodaatini. Waan biraa hin jenna. Kun nama kofalchiisa. Waluma bira jirraar. Eh haa yaani. Egaa ichi gaa nuti duraanuu akkuma onnaa tokko akkuma obboleeyyinii tokko. Nama akkuma obboleeyyiniiti saniifuu. Eh, Asii qitaa hin sodaatiniti. Amma yoo osoo haasaa kana yaani amma siifin hima. Eeyyee. Osoo hin finne yoo umayra dhufe jeetiin sodaadhee barre yaani an gisuma takka haa. Garuu biqiltuu naan galle wanti umayri sodaatu tan naan himtu tun wallaahi billaahi natti ulfaataa jira sii galtee. Laa sitti hin ulfaatin waan ulfaatu miti hin jee bar. Waan ulfaatu miti garuu umayri bira dubbachuu hin barbaadu an. Bakka umayri hin jirretti naaf itti waliin akka haasoo hin barbaade mire. Eeyyee. Kanaaf hin siyaame immoo amma sa'aanis wantiidha. Deemtee barre yeroo inni yeroo kuttee jirti. Aywa ni Ayyee dhufa naa moo bakka. dhufu ni dhufa yoo nu dhufe horeen waasoo. Adiidha bakka. Maali? Hamza. Hay Umayr. Ulaa banaa dhiiste tare kun Hamza. Ee ulaa bira deemu bayi. Akkam. Na dubbisu taasisan akkanuma nu gaatti ol kaasee na dubbisu deemta. Hayi umayr maali gaafa nagee waliin qabnu. Taa'e yoo Umayr taa'e. Maaliin ta'a? Maaliif maaliif mana hin yaammatte? Maaliif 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 si goota na duuba anaa mana hin jiru. Akhbaara qaba seetaatiis gaa duraan nuti obbolee komolee. Wal jala seentanii bara akkamitti taa'u jirtan Wal jala seentanii maal jechuudha? Maali wal jala seenu achi waluma bira taa'u jira ismaatu Wal asii. bira teenya kun wal jala seenuu jaamaa Umeer maal ati hoo? Gattaa haa. Kophaa teessan mana tokko keessatti moo seentanii bara wal jala. Dadhabdee dhufte taa'ime. Umeeri. Taa'e, Saboota Umeeri biyya gabbaatee jijjiiramtee dhufte Umeeri maal taate bannaat saayiba. Gabbaatee jijjiiramtee dhufte. Haye. Haye. Mana tokko ijoolleen teessee shakkii dur hin jirre fitin kaawwe. Kun maal rakkoo qabaa mamti taa'e? Hay isin maal gootan kophaa teessan mana keessaa maal gootan? Haa mucaan nu bira dhufe ati mana hin jirtu yoo taa'e maal rakkoo? Maaliif si bira dhufa duraanuu dhufa warra maaliif dhufa? Dhufe gaa khalaas maalitti hin beeku waan inni dhufeef. Maal godhu jirtanii si hin Tattaa'u jirra. Maal balleessine yoo Akkamitti tatta'e? tatta'a namni? Akkamitti? Sababa- Wal jala seenee akkamitti tatta'a? Umeeri shakkii biraa Umeeri waan biraa naa seen gaafate. Maal? Amala duraan hin qabne isaan Wallahi fidee billahi Umeer Maa sirra irra dhiqina jettanii maa sirra irra dhiqina. Sirra Haye haye. Umeeri har'a maal asii tasa? Bar wal jala seentanii bar. Wal jala seentanii? Maa sirra yoo dheeytan wayyu. Saba kiyya aadaa kam laalte boonni Oromoo walumaan tatteenya. Ish waan maaliif nama taphan maqanattu halasan. Weh. Ati uummanni ati asoo itti maali? Weh. Wanta kanaa osoo hin hamzaa dhufte nu bira dhufte inni hin Khalaas. jiru mana nu bira dhufte khalaas usii taayitillee. Maaliif dhufa si bira? Maaliif saatu Umeeri? Awwaa na bira dhufe walumaan nu bira dhufe. Eenyu bira waliin dhufe? Naaf si bira dhufe. Nu bira dhufe ati hin jirtu yaani taa'uu qabu. Ana waan ati Umeeri jirtu ni hamte biqiltuu maal isaa akhbaara kanaan isaa? Maal? Akka Umeeri jirtu mee qottoon isaa sitti naa jemee jettee ni hamte. Hamzaa. Isin naame Umeeri. Maaliif? Wallahi isin Jiru naame. jira. Amma maaliif isa yaama? Sababni yaamaduuf maali? Sabni yaamadu biqiltuu maaliif ni hamte? Biqiltuu ati ni yaamne? Ifi yaammattee. Siyyaamne Hamza an siyyaamne sin jedhise meeqa sitti mu jira. Ayya. Siyyaamne dhufteemi isin bira dhufee jettee nu maal kijibne Ayyana gara koon ga'u. qabu eeyyee. Bakka Laa isin bira. kijibne haa gara ga'u maalu maa'u duba. Eenyu kijibama? Barsii kijibu jira siin na Ay Hamza yaamne. maal qoy? An akkamitti Wai isa yaaman? isin naame wai Ifi dhuftee isin na yaame. Wai wai si mari'adhaa jettee ni hamte. Maaliif naan mari'atte? An siin maali mari'adha? Maal si Nama yaame? mari'adhu Si hin yaamne qaba. jechuutti hin jirtu. Dhageeffadhu. Nama Wallahi waan isin mari'adhu waan isin nan jettan si dhaggeeffadhu. Hai. Waan waan amma osoo Umeeri hin dhufne waa si mari'adha kottu nan jette maal wanni nan mari'attu kun? Ati gisee isin akkas hin jettu maaliif itti dhuftaa yoo nama yaaddu taate? Yoo nama taate khalaas Ani hangaa akkas waan jaa dura umee. Ani jira akkas nama mari'adhuun hin qabu ani. Nama mari'adhuun La ati waan silaa waan silaa nan mari'attu. Kijiba haa fakkaatu kijibamee yoo kijibdees. Wallahi billahi si kisnan jee. Hoy. Laa. Hin kakaatinsa isin akkas hin jenne. Umeeri akhbaara kana. Isin si yaamne kijiba. Kijibatti Isin siyaamne. Kijibatti hin kakatin. Umeeri maantana dawwaltee ni hamte kun laa bilbilli si gubbaarra jiru. Yoo bilbilli nama tokko gubbaarra jiraate Ati bilbilli saree. dawwalteeni gubbarra jiraate. Isin naa dawwale boon. Intaa walleen. Intaa an keessaa hin qabu maal si dawwala si dawwa keessaa hin qaban wayi. Wai ani Si dawwa badee- keessaa hin qaban quba qabda bilbila kiyya. Alaa isaa banarra gooteetiin deebiseef. Alaa isaa akkatti godhan hin beeku laa ila akkatti godhan hin beeku. Biqiltummaatti na kakatta akkaati ni yaamin. Bar kijibu jirta. Ana laa isaa akkatti godhan hin beeka. Ogummaa bakka kijibu jirta. Wallahi billahi isin ni yaame waan. Isheen duraa dhiisaa manuma kanaan. Bakka Gattaa kana. haa. Umeeri na qabe kalas. Bakka niin deema. Niin deema kalas. Maaliif dhufte dura? Saayiba qaba ilma. Niin deema Osoo kalas. hin beekan akka alaa isaa itti godhan. Maaliif dhufe inni dura? Bartanaan na dhibeeni. Biqiltuu afaan gaarii qabdi. Wallahi afaan gaarii Waan qabdi. kana tokko nu bira dhufteemi saayiba isaa tettee dhufteemi. Ati na yaamne. Si yaamneen. Hai si Ati yaamne. na yaamne hin jeen haa. Si yaamne. Umeeri kana na qabe wallahi billahi. Hayyee maaltu si fide maal? Isin naame waan. Way waliin mari'annaa na Yoo jettee. isin si yaamne. Ammaali si mari'adhu si wajjin. Yoo isin si yaamne akkana wajjin seentanii taa'u nama. Khalaas gaas ma kottaa yees mana teessa isuma waan duraan ittiin taa'e. Hai ayyoon taa'e jenni taa'ame. Ayyoon jettaa walii waliin mari'annaa kottuu Yoo waliin nan taa'e siin ji'a na biraa maal goota ree maaliif teesse yoo nan taa'e siin ji'a siinuu hin jenne. Ani Achi manni bal'aan yoo bakka biraa hin teesse. Ani dhagee mamma jedhamu isa dhiisi. Giizee inni dura ol seenu achiin taa'e hin jenne giizee inni as taa'u. Laa ilaaha illallah. Umayr dhufus maal rakkoo qaba jeefuma asiin taa'e. Hai Hii? maal Umayr hin rakkoo jiru amma asiin taa'us maal rakkoo qaba jii. Umayr hin jiru amma asiin taa'us maal rakkoo qaba jee asiin taa'e. Biqiltuun maal akkasii? Siin Hamza. jedha Hamza. Wallahi billahi ana akkasuma hin jenne wayye. Akkam ta'uu deemtu mee yoo jiraachuu baadhee. An tanaan na dhibe maaliif na bira Sababa taa'a? isin naame ani mee maaliin isirraa an bakka dalagaatiin jira manatti hun galle qulfiin narra jirti an bakka dalagaatiin dhufe daddee fi hatattamaaf is bira taphan okkon naan Bakka jette. jibni agara ta'u maali? Mana koo daddafee maaliif Yoo maaliif dhugaa yoo maaliif siin dubbatte mari'adha yoo dubbatte. maaliif siin mari'adha? Biqiltuu haala kanaan qabrii siin qotamtu quba Asiin qabaadhu. qotamte? Maal kijibni? Rafaa ayya rafaa. Rafuu rafuu akhbaara akhbaara kuma seetasa. Maaliif dhufte dura? Maaliif dhufte? Khalaas. Gattaa haa gattaa. Isatti hin gataa waan dhis boon. Gattaa isin jee. Taayiga. Inta darbin boon. Deemina Inta darbin. Gattaa egaa bultiitii Maal isaati wanti kijiban kijibduu maaliif namtee wanti kijiban naa Anaa maali? kijibe anaa si yaame. Biqiltuu ati ni yaamne. Wallahi ana kana hudeetiin akkanatti ilkee Ee wallahi. Maal yoo? Waan dhuftee fi mi'a. Waan dhufteef boo isin naame nu Maaltu asii isin naame sanuu muka mala waan fudhattee dhufta. Eh. Wallahi. Kanaan mataa Maal Kaba immoo. Dahin dahin laa. Waan marraa Haa deemu hundee. Haa deemu. Kijibni sii kun maali? Maaltu si Haa fide? deemu hin dhayini. Umeer na qabina. Dhiis haa deemu. Naga dhiis khalas. Maaltu fide isa? Maaltu si Isiin naa maali? Isiin naa fi naan Ani takkana. Hoo isin si yaamne kijiba. Nan daa'ima qabu Kijiba khalas. dhiis haa kijiba dhaabi Kijiba khalas. kana laabi. Kijiba dhaabi. Awan ala jaal Amma haa deemu haa deemu dhiis. Maaltu si fide si? Awan wanta tana kijiba nama kaayee bar. Wallahi billaan akkana dheetu funyaan kana irraa darba. Wallahi si. Awan mee dhiis Ishee dura maaliif dhufte? Boy siin namni siin jettu gurri dubbii siin Boo galtu. kijibni. Nan daa'ima kan khalas. Si Nan daa'ima khalas. Haa deemu amma dhiis hin jeer. Hay deemu. Biqiltuu akkanuma waliin qabnaa ji. Dhuga biqiltuu irra kana dhagoote. Waa maal taatee bochaa? Dhuga kana waliin qabnaa biqiltuu. Maaltu si bochis? Akkanuma. Mana namaa akkanuma dhuftee ol seentee nama biraan teessee booda dubbii goota. Hay. خلاص الربود الربودن مقاخي نكاسن انا بدي امارة اسلام سبحان الله، مقاخي نكاسن. ولا خبنيو ولا خبنيو مو عادي خلاص بدي سمير. بقى دي سنبقى سنو خلاص عادي. نقدي سنبقى بقى نقدي سنين ده Waan خلاص dhufee faayi muuduroo. ما لي نفهم يسين نامي وان نام تبقى بدي يسي وان نام تبقى بدي يسي وان نام تبقى بدي يسين نامن Haa deemu dhiis. خلاص يسين نام نقدي بقى خلاص نقدي خلاص Deemtee hin dhiisu. اول نند دربي مي خلاص نقدي سنين ده خلاص Hin deemtu. ومين سيمبيو سيمبيو خلاص نقدي خلاص ما ما هو قبل Prank. والله بس prank كان جرام Prank. والله بالله وانا كان كاميرا. وانا كانت نقوسنا خلاص prank كان جرام Kameraan ilaalaa. ات وار مره سوق خجيب كان Prank dha wallahi. خلاص Walii gallee prank si godhu jira. مالي prank كان ولا كيف حالك؟ او ده مسي كيف حالك كان جرام Iya, Hamza prank taatee jirta laata. شوف كاميرا وكجر. مي والله prank ده جاي والله prank كاميرا Ay لا. kaameeraa agartu? او ده من مره سي تبول جيس Kaameeraa laal. نار ستجر تو ميرتو Maaliif si aarsaa? Prank dha yeeli boo. Akkana dhuftee nama biraan teessaa? لا لا Mana namaa dhuftee akkana nama biraan teessaa? لا لا Yaa waan biraa. Akka dhugaatti waan biraa bittee jirtu. Ayyoo. Awwa ready wallahi. Dhoko taasise. Keelan prank akkami? Jedhee na kamana na goote wallahi. Walte uumee wallahi billahi. Wallahi sirruma na arsitanii. Bakka prank dha prank taatee jirta Namni wallahi. biraan teessuuf maal hin jeeru? Dhugatti maqu maqu inni akka ati ni amte. Viidiyoo dura waraabnee yeroo viidiyoo waraabnee. Dura waan kaastuun seene nuti. Dura waan kaastuun seene. Akkasiiti prank taatee jirta. Dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhi. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya prankiin Hamza Hamzaan jireenya kana akkana fakkaatti. prankii ta'e Irra salaamadhu daawwattoota keenya. daawwattoota keenya dubbisee. Wallahi akka isin salaamtaa miti waan takka illee isin hin jiru garuu akka daawwattootaati isin daawwattootaan salaamtaan hin jaa. Garuu warraan tanaa prank addan irraa dalaganii. Wallahi hedduu takka bakka waan addaa takka na dhagahame. Wanti kanaa kun Umeer Raayis waan eegamu miti nuti akka wanta waliin jirra garuu guyyaa keessaa waggaa wanti guddoon akkanaa tun inumaa firaasha irra siree irra man beena yaala. Hayi. Wallahi sani ta coraa na gubdeen sirriitti. Saniifuu daawwattoota keenya iyyee prankii na godhanii jiran irraa harkatanii jiranii garuu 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 garuu. Hin kafaladhaa humna itti aare. Hin maaltu manna cinqa'u. Halas. Itti uffadha. Akkasiiti hordoftootaa fi daawwattoota keenya hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti Nagaan. Bye bye.